Buzeen dastaatti balaa buuste maal gootaa bultii namaa keessaa bultii namaa hin jeeqinii bayii jireenya isaanii keessaa jennaani dastaan jarri lamaan yoo walii galte akkasii yookaan immoo du'een bada malee jireenya san keessaan bahu. Erga nan barbaanne maaliifii tasfaa natti kennite maaliifii fuula natti kennite ani hojii koo maatii koo dhiisanii hanga ji'a tokko asitti raakamaa bu'aa bahii baay'ee dabarsee miti. Ishiif jedhee waan meeqan ta'e kanaafuu jaaladheeraa hin bahu innaa qubatti mirmirsee hin bahu jedhe anatti quba mirmirsitaa innaan dhiifama jedheen innaa dubbiin jabaatte innaa hin dhaadatee hin bahu wannan godhummoo ituu teessanii ilaaltanii wantan godhu teessanii ilaaltanii maaliifii kan nan jaalanne yookiin immoo kan nan barbaanne maaliif jireenya kootti taphatte ji'a tokko guutuu ishee barbaacha fi mitii kanan asitti zooraa jiru. Hojii koo gatee maatii koo gatee. Innaa inni kun warqii saniif natti fakkaataa warqii san deebisii buruutta. Warqii san deebisi naannoo 300 moo meeqa jedhetan dura dubbateera waan ta'e. Innaa nagaa siniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan bira jiraatu sin bira haa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii sabiskiraayib sheer gochuun irraanfatina. Innaa akkuma argitanii dastaanii jireenya ruutaa keessan bahu jedhee kan inni aadatu. Innaa majammaraarraa jechuudha akkuma argitanii faranjuu kaaleebaa fi akkasuma buzeedha jechuudha kan wal ta'anii dhufanii. Innaa buzeenii wantoonni ta'aa kun jiru kuni sirrii miti. Odoo hermeellaa akkattiin callisnee ilaallu dubbiin bakka ga'ee argitanii jirtu. Kanaafummoo kunis immoo akka dubbii saniitti osoo hin babal'atinii asitti dhaabbachuu qaba jedhee waan ayyaadifini isin yaame jennaani eeyyee sirriidha ruutaan hin barbaadu jette waan ta'eef dhaabachuu qabaa jedhanii haa ta'uyyuu malee wantoonni kana kan raawwattaniif maalidha jettee gaafatte innaa nuyi kan faranjuu jedha nuyi kan kana finnee fi yookaan dastaan abbaa biddeenaa daa'ima kanaa haa ta'u yookaan jaalalleef jaarsaaf jaartii haa ta'aniif osoo hin taane nu kafinne akka gooddanyyaatitti jenna gooddanyummaa hoo ta'e isinuu hin geessan ture. Gooddanyummaa hoo ta'e isinuu hin geessan ture nama biraas hin dabalchiisu. Maaliifi jetteen buzeeni annaa ishee tanatti dhagahamuu danda'a. Maaliif jennaan ishee tanatti dhagahamuu danda'a. Inni abbaan manaa ishee dura dubartii biraa wajjin gaa'ela ijaarrate isheen immoo itu sim jettee teessee isaan laaluun hin ulfaatedhe. Gaa'ela maalii jetteen buze gaa'ela maalii ijaarrate innaa haasaa keessarreessi. Indee asirratti waliin gallu maal jechuudha. Hanga har'aatti barsiin jaaladhee yookaan jaalala keessa seenanii miti. Hanga har'aatti hilliitu isaan oofaa jira. Hillikiitu isaan oofaa jira malee jaalalaa miti. Waan hin taane naasiin jettee lolteeni annaa faranjuu zim jedhee annaa wanti hunduu kaaleebanis wanta hundaayyuu abrishii asiin oofee ga'ee kanaafummoo itu wanti hunduu akkasirraa garuu ni barbaanna. Maaliif jennaan dastaanis immoo erga isheen hin barbaadu jette dirqama jireenya ishee keessa bahuuni. Jireenya ishee keessa bahuun dirqama bakka jedhanii annaa dastaan keessa hin dhufee dhufnaanii nagaa wal gaafatanii booda annaa dastaa wanta si barbaanneef jedheen kaaleeb wanni si barbaannee fi buzee obboleettiin abrishii si barbaaddee wantoota tokko sitti haasa'uu fi akkasumas ishee wajjin kan sitti haasa'u jira jennaani. Annaa wanti irratti waliigallu jiraannani rakkoo hin qabu waliin haasa'uu dandeenya jedheen jechuudha. Annaa naayyee akkas taana shaggaadha. Annaa wantoonni ta'aa jiru kun sirriidha maaliifi jireenya ruutaa keessaa kaleessa viidiyoo walumaa galatti viidiyoo kaleessa argeen ture. Erga ishee sin barbaadu nan barbaachistu jireenya kootiif nan barbaachistu erga sin jette maaliif jireenya ishee keessaa kan hin baane namni tokko dirqiidhanii miti bare hoo jaalalaan nama bitame malee jennaan innaa kana natu beeka jechuun kana natu beeka ruutaan jaalattee miti. Maal jaalattee miti isheen lapheen ishee nama bira jira sin jaalattu akkamitti lapheen ishee nama bira jiraate akkamittiin kanaaf sididde laphee nama bira jiru qayyaruu hin dandeenye kanaaf bakka jetteeni innaa maal jechuudha akka qayyartu natu taasisa.
Belau jette gaa buzeente maal jechuudha akkati daraqe ta'uun jettee aarte. Anna faranjuun illee anna isin karaa isheen ani kan barbaadu gammachuu ruuttatii fi ruuttaa qofaa. Ni baata taanan ni baata. Ruuttaan kan hin barbaanne jireenya koo keessatti naaf hin eeyyamamne yookiin nan barbaachistu taate taanan jette taanan ba'uun kee dirqama. Maaliif jennaan jaalattee qofaaf nan argadhaa osoo hin taane ishee si jaalachuu qabdi. Nummoo si finnee bichaa osoo hin taane gama ishee jaalalli jiraachuu qaba. Maaliifi erga isheen nama tokko nu itti finnee gaafa isheen immoo laaltee madaaltee namni kun naaf hin ta'u jettee jireenya ishee keessaa akka bahu barbaadde immoo dirqama ba'uun keeti. Ani akkamitti akkatti jijjiiramte jennaan ani isan duraanii san dhiirraa fudhee eegsii godhee nama biraa ta'ee sitti ka'uu hin danda'u ati jireenya ruuttaa keessan bahine bakka isheen hin barbaannetti. Nuyi gammachuu ruuttaa qofa kan barbaannu malee sin barbaannu. Yoo ishee sin barbaanne immoo ati immoo dirqama keessa bahuu qabdaa jedhaniin jechuudha. Jarri lachuu akkasumatti taate sun immoo hiituu faranjuun jechuudha. Bisma'aam nama akkamii akka ta'e bicha hin beeku garuu akka sireesii namaa jechuudha sireesii namaa. Annaa ishee si barbaadde qofa. Ishee si barbaadde qofa malee dirqama wanti gootu hin jiru. Dirqama wanni gootu hin jiru jechuudha. Innaa buzeen akkamitti ani waan hundaa barishee wajjin haasa'eera. Akkamittiin erga ishee sin barbaanne akkamittiin dirqamaan na barbaadi jettaani. Nama isheen hin barbaachisne immoo of keessa baasuu mirga qabdi. Mirga hin qabdu. Maaliif tasfaa naa kennite? Maaliif sin jaalladha jettee? Maaliif na waliin turte reega kana hunda jedhee jechuudha. Innaa isheen immoo hanga si madaaltutti hanga waa'ee kee bartutti ta'uu danda'a. Kan immoo ituu laaltee madaaltee ergaatiin ta'aniif immoo jireenya ishee keessa si baasuuni mirga isheeti. Immoo atis immoo bahuuni dirqama keeti. Inna inuu dhaadate mi'a mana baasuun argaa hin bahu jedhee hin bahu. Ani immoo ituu nama akkasitti natti haasoftanii too guyyaa takkaan zim jedhee jireenya ishee keessa bahu miti. Ani waa hunda dhiisee maatii dhiisee hojii dhiiseeti kanan asitti argame. Garuu immoo haala kanaan nan baasettanii yoo yaaddan ani immoo nama akkasitti hin bahu miti. Issi sirumaayyuu xalaatummaa akkamii ruutarraa qabdan jedheen buzeedhaan. Sirumaa asitu anaan jedha anaa immoo itteen buzeen jechuudha. Eeyyessi. An nama akkasii miti kan nama ruuttaa jaalatu nama ruuttaa kabajuudha. Nama ruuttaa abrasheen badii qabaa osoo hin taane ruuttaa waan hundaa olitti allaaletteeni. Inni akkas fakkaata jechuudha walumaa galattuu. Laayikii gochuun immoo hin irraanfatinaa hanga viidiyoo biraatiin immoo walitti deebinutti nagaan naaf tura.